እሺ በቃ መናኬ ጌሴ ነጋተ እሺ በቃ Bakka Oromaa bilbilu. እሺ በቃ ወንድማችሁ ነጋና እሺ Ifama obboleessa si aabe miti. Jallisteetuma mucayittii kan faana jooraa ol ta'an yeroo hundaas na teessistaan jallistee. Jooraa miti abbaa koo bakka ta'e deemnee dhufaa jirra kanaaf ifama siin jedheera miti. Eessa deemtanii dhuftu yaada joortu yookaan hin galchitu manatti maal ta'a? Hiriyaa obbolummaa malee wanti tokkoyyuu walakkaa keenya akka hin jirre ni beektamni lammaffaa kana naan jedhin siin hin jenne. Tole kaayee gajjetti haa ta'u kaayee amma sa'aatiin ga'ee hin deemna obbolummaa dhufa akkana wajjin taata isaanuu bareera. Kaayee. Eesha bakka amma gara manaa galuullee barbaadeen ture. Hin deemna sa'aatiin deemeera. Jedhe bakka nagaan galsi. Mana koo qaqqabeera. Bakka amma nagattee galuu fiire. Si fudhadheen gala kootu kan warba. Maalla fudhattee galtaadha mana kee fudhadhee gal. Ati duruu qalbii jaalatta. Eessi eessi. Ishii bareedduu kan ammoo eessaa fiddee Na caalti moo? walittuun dhuftan. Amma oduu dhiisitii biyyaa dhufanii barsiisa. Tola isaan jedhama. Murtiin jedhamu. Faanuma isa nyaatan sanaayi. Nagaachuu barbaadde? Yoo akkas ta'ee bareeda ture. Gosti kee baay'ee namatti tola. Jaladooma. Walii abbaa manaa koo gara fuulduraatti. Nuu amma qoyi nuwaasof nama maarra fooqa maaliif walakkaa keenya seentaa? Qoomii ati yeroo hundumaas keessummaa kana haasofsii. Naguma miti ati. Guyyuma tokko na dhistee gara shitti garagalte ishee haa ta'u. Walumaa gaarii isinii kaata. Damme deemu keessa damme Dhuguma hedduu ishiin dhuguma ishiitti fakkaataa rakkootti itti dubbannaa. Dhuguma haruu keeti moo wayyaati? Maal koo sila tajaajilinaati? damme maal fakkaatu siyaasa Zimmi jetteetuma ishiin haasofte zimmi jedhati. damme Wayye. tola isaan biraa keetii Maal jechuu keeti? yeroo darbe abbaa warraa kiyya gara fuulduraatti yennaa itti siyaasatti Anii fi Tolasaan hiriyaa obbolummaa malee wanti biraa gidduu keenyaa jiru. Tolasaa faana yeroo daa'ummaa keenyaa kaasnee wajjin guddanne. Kanaaf akka obboleessa keenyaatti jaaladha malee wanta biraa miti. baay'ee namatti tola. Qoy maaliif na gaafatte? Baay'ee bareeda. Qoy si hundumatu sitti bareedaa? Haa dhoofu. Tolasaan qalbii akkanaa siin beekudha. Osoo daftee dhaabdee siin beeka. Kanuma waan guddaa gootaa nagaan ooli. Anaaf guddaadhuma giiftii ko.
Sirumayyuu mucaasa kanas faanas siif hin ta'a. Tole, nareewuu dhuftee? Akkam ishii goggodhaa? Ila Tolasaa akka nama sakkaanii seetee bira geessoo of eeggadhu laata. Jireenya keetii fi du'a kee walii firadhu. Nama biraa osoo hin ta'in anatu morma keessarraa kutee jira. Ish maal fakkaattii kee? Tolosaan nama kaanirraa maaliin adda? Dhugumaan jaaladhetti fakkaatee. Tolas. Maal taatee? Akkam gaarii. Nagaa maal qabna bakkee kee gubadhee dhume. Maal taateeti? Akkuma itti gubadhee miti micoonatti du'eef jaaladhee maraadheef jettu osoo ishiin nama faana afaan keessa wal dhungattuun arge dhiira biratti. Sigaa bakka sigaa. Maal haasa'arta? Hingaa. Kan inni Oromoo irratti arguun isin irratti argaa jira. Kan inni akka keessanitti amanu hin jiru hojjetu. Akkamittiin akkana naan jette? Anaaf ishee addaan baasuu barbaaddee? Yoo barbaadde yoo jaaladhe jette hin jaalattuu deemte. Maali kun maali kan akkasii? Tola, na hamani. Na hamani dhugaa sin jedha na hamani. Na hamani yoo baatte immoo ija keetiin agarta kan. Ani bakkee keetiif jedhee naara. Bakkee keetiif jedhee osoo ishiin nama wajjin wal dhungattu afaan keessa sanu kanan argaa ture. Kana immoo akka diraamaatitti ilaaltaa tumti mataa keetti. Kan inni Oromoo irratti arguun isin irratti arge. Dhugaan siin jedha. Waan akkasiin gootu jedhee isin irratti arge. Oromoo irratti. Lammaffaa dhaaba koo lammaffaa iddoon inni jiru akka xiqqaa qabdu barbaada. Lammaffaa dhaaba koo akka ga'e. Aish deemtee akka xumurtee bakka situ beeka kanaan booda immoo ana nama akkaatti si hubadhu kana situtti rakkata situtti rakkachau. Hello. Maal nuree turte? Eegaan jira. Amma kana eegsiif taare. Eeshi dafii kootti. Qaqqabeera naan jirta. Eeshi dafii kootti maa baay'een taa'ee si eegaa jira. Eeshi nagaa keettatti gahu. Baay'ee bareeda. Akkuma hiriyaa keeti. Keetu si caala. Isa kanallee lolatti dhangatti. Yeroo caala karaa sanatti galu amma gadi amma deemnee shaayii kana jenna. Dadhabeera no. Maal barbaadde immoo? Ammas na arrabsuu barbaadde? Bakka ani si arrabsuun dhufu. Ani si arrabsuun dhufu. Isaan kana dura siin jedheetiyyuu dhiifama. Garuu Tolasaa akkuma nama kaanitti ilaaltee akkamitti hin barbaadu. Yoo jaalala dhugaa qabaatteef malee. Kana sitti mul'ate kana booda gidduu keessanii seenu.
Ishii namoo ishii miti? Ani nama nukan. Ishiidhuma? Wadee koo maal jedha kaariyaan kiyya kana gaafaadha? Maal jedha ka? Maal jedha? Ilaalaan dhungata akkatiin dhungatu. Ilaa afaan keessa sanu akkamitti dhungachaa jira? Ani kana laaluun fedhu maal jedha kaariyaan kiyya gaafa kana argeen himate. Ati amanuu hin dandeenye hin amantu? Amanuu hin dandeenye jedhama. Muktillee waan hin qabu asii malee waan hin qabanis. Anuma? Ana jecha? Nambadi. Kan hin gurra kootiin dhagahaa ture sun hundumsaa isa dhugaadha jechuudha moo? Burtee. Eenyudha maal kee? Ol beektu moo? Ati maal ishii? Hiriyaa ishii. Hiriyaan kee meeqaasi? Kanaan duratti guyyaa meeqa dhagaheen ture? Obbolaata koo faana wal nyaachiftee nama miti. Nama natti fakkaattee turte. Hiriyoota koo faana wal nyaachiftee. Isaan itoo namaniin si amaneetanii. Ati garuu nama miti. Nama si se'eense. Ati nama miti. Baay'ee isaa nama gaddisiifta. Nama akkanaas hin seeneef. Gizee natti dhiyaattu, gizee akkanatti natti dhiyaattu. Nama akkanaas. Amma eessa deemee barbaadna? Kana ani durayyuu itti meera baay'een itti mee itti gorsee itti malee itti nidhan. Ani osoon wanta itti mee dhagee kanarra hin ga'u ture. Amma garuu sammuusaa maraachitti irra ga'aa jira. Ani wannan godhu beeku dura osoo na dhagee kanarra hin ga'u ture. Kanan beeku waan isaa baay'ee na dhibaadha. Kottu kaamee akka carraa gara kana hoo jiraate ilaalanii callisni. Maal goona reegaru? Kottu.
Shitolli eessa dhattee maali kan adresii maa badde barbaachisee jibbaatee raa'u. Maal taatee maal jedhee akkan dubbadhu hin beeku. Maal jedhee akkan dubbadhu hin beeku gaa. Hundumti keessanuu dhiifama naaf godha. Maali kana guddaa goota kun ikkoo rakkina hin qabu. Gaatoo ennaa duraa ennaa takkasittiin anaaf jettee waan meeqatu naan dubbattu waan meeqa naan jettu yeroo sana toon dhaga'ee jiraadhe akkanatti hin ta'uyyuu ture. Anis immoo bakka dhugaadhuma jaalala dhugaa fakkaadheen bakka waan meeqaan akkas ta'e dhiifama guddaa yoo dandeessan dhiifama naaf godha. Dhiifama sinus naqeera dhiifama naaf godha. Kana irraa fa'aati iddoo biraa deemnee bashannannaan. Dhugaa kee jette kai mataa jenna. Homaa miti garuu turus bulus dhugaanii makattu dhugaanii dhugaa kana bara. Waan ishii irraanfadhu. Akkamittiin irraanfadha? Akkamitti waa'ee ishii irraanfadha? Obboleettii koo kan akka haadhoo kootiitti kanan ilaala. Dammee narraa fagaattee akka ishiin narraa fagaattu gootee wayyaan kan hin jedhu jechuudha kan na dhibame. Dubarumti jaalala dhugaa namaaf qabdu hin jirtu jechuudha eessatti argamtis? Jirti si ta'u dhugaa garaagaraa. Ani ijoollummaa kiyyaa kaasee hanga ammaatti bisuudhaan garuu yeroo baay'ee sitti muufis yeroo yaalu garuu nan sodaadha. Amma anaa fi si adda baane kana kophaa koo jiraachuun baay'ee natti ulfaatee jira. Ammas taanaan gara fuulduraattis baay'een si jaalladha. Na jaalattaa yoo ture daandiin taane qabadhee siinis gatee deema. Dhiifama naaf godhatu baay'een balleessa dhiifama naaf godhatu. Guyyaa har'aatii kaasee amma umurii koo guutuu garbicha kee ta'ee jiraachuun barbaadanis.